Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsuu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsuu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Jalqabeetiin oofa dubbii, yaa Ilaahii biismika, maqaa kee kanaatu Mawlaa hoggayyuu naaf tahaatiqa. Bismillaa bantuu godheetiin shayxaanticha cabsaa lukaa, kararraa meeysi Rabbii koo waan narraa gahu shoorarkaa. Lakal hamdu yaa Rabbanaa, shukrii tee dhiisuunis yakkaa, kan tanaaf hin dhihaa badii hamdii tee hin dhiifne takka. Aqilaatu si shakkara, gowwaadhaatu Rabbi shakka, tola hedduudha nuuf oolte kan qalbiin laale ni arka. Tola hedduudha nuuf oolte kan qalbiin laale ni arka. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsuu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Markaza Miftaahul Jannaa ziyaaruuf dhufne bariini, jaayaa ilmii tan hundoyte Ustaaz Ramadaan keenyaani. Lammii too barsiisuu baannaan boruu nan dhiiftu seenaani, je'ee hundeeyse markaza barsiisuudhaaf urjiiwwanii. Obsaan guyyaa irraa gahaan yeroo dheeraa barsiisanii, dubartii jabduu takkaatu kattamnaan labsee furqaanii. Eeybasiitiif jecha irraa waamichaa nuuf taasisanii, baga gammadde kongiraa isiidhaan janna hundaanii. Baga gammadde kongiraa isiidhaan janna hundaanii. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsuu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ukhtii too Aaminaa Umar bagumaa fudhatte waancaa, wallaalaan ifta hin rafu waa irraa hin ka'u qaachaa. Alaaxuul faayidaan isaa alanfachuu qofaancaa, Aaminaan jettee ol kaate an ilmiidhaan harawaacaa. Qur'aanaa Rabbii bareetiin jiruutu ofirraa bareechaa, jaahilaatu dhihaa barii miidiyaa gubbaadhaa wacaa. Wallaalli kun dhugaan carqaa uffadhee hin deemu dacaa, mudhiitiyya hidhadheetiin diin baree fudhadha waancaa. Mudhiitiyya hidhadheetiin diin baree fudhadha waancaa. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsuu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise, markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Markaza Miftaahul Jannaa dhiira jabduutu hundeeyse, nama biyyi tantoo qabdu kan ilmiidhaaf of qopheeyse. Ustaaz Ramadaan Ibraahim kan wallaala biyyaa baase, halkanii guyyaa ifaajuun jaahilummaa dhabamsiise. Aminaa Umaris arraa isa biyyatti mul'ise. Ustaaz Ramadaan Ibraahim, baga Rabbiin si fireeyse. Ilma biyyaa si haa godhu Rabbiin umrii si dheereyse. Ilma biyyaa si haa godhu Rabbiin umrii si dheereyse. Ilma biyyaa si haa godhu Rabbiin umrii si dheereyse. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ukhtiitoo Aminaa Umar, baguma fudhatte waancaa. Wallaalaan ifta hin rafu, waa irraa hin ka'u qaachaa. Alaatul faayidaan isaa alanfachuu qofaancaa. Aminaan jettee ol kaate, an ilmiidhaan harawaachaa. Qur'aanaa Rabbii bareetiin jiruutu ofirraa bareechaa. Jaahilaatu dhihaa barii miidiyaa gubbaadhaa wacaa. Wallaalli kun dhugaan carqaa uffadhee hin deemu dacaa. Mudhiitiyya hidhadheetiin diimbaree fudhadha waancaa. Mudhiitiyya hidhadheetiin diimbaree fudhadha waancaa. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ganaas jabaadhu yaa ukhtii teenya Aminaa Umarii, eebbifamee jetteen taa'iin, ganaa siif hafe tafsiirri. Hadiisaa, fiqhii fi siiraa, seenaa sayyidul basharii, halaaliif haram hundaa'u baafachuu qabda gargarii. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu badhaase. Qur'aanaa Rabbii bareetiin jiruutu ofirraa bareechaa. Jaahilaatu dhihaa barii miidiyaa gubbaadhaa wacaa. Wallaalli kun dhugaan carqaa uffadhee hin deemu dacaa. Mudhiitiyya hidhadheetiin diimbaree fudhadha waancaa. Mudhiitiyya hidhadheetiin diimbaree fudhadha waancaa. Ganaas jabaadhu yaa ukhtii teenya Aminaa Umarii, eebbifamee jetteen taa'iin, ganaa siif hafe tafsiirri. Hadiisaa, fiqhii fi siiraa, seenaa sayyidul basharii, halaaliif haram hundaa'u baafachuu qabda gargarii. Hadiyyaa namaatiin fidee banadhee ol seene barri, Siifaniif Aishaa Jamaal, yaa shamarran koo gaggaarii, geessee jirti ergaan teessan harka Aminaa Umarii. Geessee jirti ergaan teessan harka Aminaa Umarii. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nuuf mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa jaayaa Rabbiin nu. Badhaase ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa caayaa Rabbiin nu badhaase. Iddoo walgahii barumsaa kan taa'e beekumsa raabsu, akka lammiin diin barattuuf haala isaaniif mijjeessu, ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa caayaa Rabbiin nu badhaase. Ifaa ilmiitiin bareechee bu'aa gaarii nu mul'ise. Markaza Miftaahul Jannaa caayaa Rabbiin nu badhaase.